Fatiyaan sin jirtu. Fatiyaan naaf diraartuun itti iccineeti barbaannee baasuudhaaf baar irra jirra naan jette. Irra jirra naan jette. Ati immoo irra jirtaa? Isiin irra jirti amma dhugaan sitti himu jiran amma. Irra jirra. Irra jirra. Sitti fida laakiin immoo waan biraa takka dalayde. Shanii nagaan hidhaa taa'u jiraami. Ati naatu harka hiyyansaa zubbu takka. La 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 lakki lakki an bakka tana hin jiingaa. Laa bakka tana hin jiin. Yoo waan badii dalayden si. Waan badii dala kun kakadheetiin jiran jeer tana siif jeeti. Tana siif jeeti kakadheetiin tuma hundee hojii jira. Kanas tamaam rakkoon qabus miira isaanii jaalatti basaan maaltu aarsee tokkorratti kaase malee. Si aarseemi. Akkuma inni isa dhagaye akkuma ati isa aarsine akka isan daarsine gartee akka jaalalaa fi gammachuun taphaan bashannanaa hojii jiraattan. Yaadi walitti aaruun waan jiraatu. An hojiin teessan na gammachiifte akka nama tokkotti imma waan san keessaan tureemi hojiin teessan na gammachiifteti sheexaan qabdee hidhuudha kan san. Nene daa'ee moo mushkila shakli si bira dhaqaan fa kan dubbiin irraa fuudhi dura. Waan isin. Yaa diraartu an sumat faatanaa jechaafiin akkasin mararamee dhufe mana kana dhufe ummata fiddee ala kana jiru ummata fiddee ala kana jiru sayin taakaan gallaalee harka kanaas ummata makiinaa guutuu waraana obboleessan kee obboleeyyan keeti imma namni lama hoggaan gallaalu si fakkaatanii ummata kana hunda laal dhaggeeffadhu deemaa jiin Maaliif hin deemaa? Ummata deemaa jiin Maaliif hin an sumata na baachaan dhufe sumata na baachaan dhufe. Namticha dhufte maali wanni na barbaadde kana himadhu kana. Laal namticha gara keessa namticha akkasitti jireenya kiyyaas balleessee ka magaalaa kana guutuu balleessee akkas godhe san nurraa hidhuu Magaalaa balleessi malee sheeticha badii fi namni harawaa bira dhaqa bakka. Nurraa hiitee bira geessee minima ati imma nurraa hiiteemi baariis akkuma gartee siifi fatiyaa wajjin nagayaan jiraatu isin dhadheessuu dhiisee dhalaa biraa jala deddeemuu dhiisee dhageessaa Ati sanis jaalalaa isa. Dhiisee akka jiraatu feetaami. Ati imma barbaar ni hin dadhabne jaalatte malee. Hin dadhabne bar barii hojii agarre. Gana aruusaas si godhata mumkin akkatti si fuudhu isaaf beekaa isaan. Isaaf beekaa. Baarummaan kunu dhage baarummaan kunu akka daraartuu fi daraartu ilmiin namticha osoo hin maraatin ilmiin namticha irraa baradhe takka obaa jira. Sun siirii miti garuu. Maali? San siirii miti. Maal jaaniin dubara afaan keessanitti? San siirii miti. San ni beektaa? Laal. Ati imma huccuu baar ni miicaata. Maaliif qolota? Bar waan si khayriiti bartu si khayrii bar Khayrii. waan si khayriiti. Ati immoo hattuu bareedduudha maashaallah. Haye hattuu bareedduudha. Haye gaa. Kanaan garuu bistaaree lolee. Laal ana madura ijaasa nagarre laal ana madura arra ijaasa nagarre arra si harkeemi ati wallahi dhuguma sanii nama miskiina nama gaarii ta'uus arra si harkee hin Allah jiru. miskiina miti. An si harkee hin jiru. Faaruu kan. Ani wadii salaat an si harkee hin jira ani wadii si ani mantuqin. Laan siisin harkni irraan si harka duraanuu sin barbaade jiraame sin dhiisu. Dhageessa amma wanni goonu takkaa jira amma. Maal? Wanni goonu amma siifi fatiyaan Faatumaan jettan san amma dhufte san Faatumaan jettan san Faatumaan- ta afaan walitti hin beekne baari hoggaan arku afaan walitti hin beekan. Faatumaan maarraa dubbatti Faatumaan deemuuf deemti. San jala kutee bara amma san jala kutee jechuun dhagee san jala kun eenyu baarammaa si bira jira jechuudha. Atuu beekaa fatee akkana goote allaa baarri baar jabeessee. Maaltu sana? Yaa baar ammaas yoo hidhaa geesse dhageessee minima yoo hidhaa geesse. Yaa keessa na. Suuraa isaa meeqaan namticha san bira jira. Sheeti san bira jira. Mana namtichaa hin geessin mana namticha san. Namticha ciisa san bira hin geessin isan geessin barbaadu jira. Siin geesse. Barbaadu jira. Laa namticha san barbaannaan biraan si geesse. Baar nama Oromoof yaadu. Baar jechuun nama Oromoo tanaaf yaadu. Akka keetti. Ammoo dhalaan nama kanniti. Dhalaan nama kanniti isa achi hin geessin namticha san bira hin geessin. Akka keetti nama daboo dhalaatti maqaan fuudha. Laan dhaga'u. Maaliif? Maaliif? Jaalala baaris jira nama hin dhaga'u jettame. Jaalalti hoggaa nama qabdanii beektaa? Jaalalli beektaa dura. Ijaa gurran qabdu. Jaalalli beektaa. Ijaa gurran qabdu jaalalte. Ati imma tabaaris jira niin harkaa halaala sumaan harku jira. Sumaan harku jira baara kuma amman si fuudhu beeta. Amma kan kana godhadhu jechuutti hin jirtuun jedhe baareen. Illa jeeni bas. Jettee nimi? Amma kana godhachuu hin jenneeni? Illa jeeni. Bakka kana jetteemi? Hin feetu amma inni akkasii hojii jiraatu. Si qofa hojii akka jiraatu beeta moo si fatii hojii akka jiraatu beeta. Bakka tana adda naa baasi. Naaf adalees. Faatumaa noo? Faatumaa. La Faatumaa man fedhu jaalalaa natu fuudha. Faatumaa noo? Nan feetu gaa baar beeti duba. Aji akkas beektu godhi reeti. Duba jaalalti bara goytaati nan feetu baar beeti. Ati fuula baarisa keenya. Fuula baarisa keenya. Naa fuula baar maal akka jedhan jaalalti bara goytaati isa malee jettee diddee. Maa qabattu waan nama qabattu. Eenyuun jirtu osoo dhugatti jirte sila. Waan dhugattiin jira. Waan dhugattiin jiraate amma. Kun amma siyaasaa akkana harkaa baataniif moo dhugaan? Laa siyaasaa si harkaa ba'uu fi maqaan akka siya si harkaa ba'uu si himee mee an siif jechaan dhufe jee siif jechaan siif hin Laa silaa naa jechaa dhufte hogguu duraa daraartu ni jirti jennaan kalaas gizee dhufte naa dawwalli gizee san hin dhufachuu ni qabda malee musheeqee isin hin jiraanne hin dhufattee hin dhufattee caalufu. Ati kaan ati bakkuma ati jirtu san fattiin si dhufe. Mana keenyatti. Bakkuma ati jirtu sanitti mana keessa fa'aa biratti si dhufeetiin Atummaan. telefoona kee barbaadeetiin Atummaan mana keenya. Eegaa telefoona kee barbaadeetiin telefoonaan si bilbilee risaala si katabee waan ati feetu san hunda osoo siirii hin ta'in ta siirii ati nama siirii godhun feetu niin deema nama siirii godhun feetu osoo siirii hin ta'in ta jaalalaati tuttu waan jaalalaa ati jaalala qabdaami jaalala feetaami. Jaalala kunis siirumaa bara. Ta biraati san waladda. Akkam waladda manaa. Tun waladda. Tun akkitti waladda. Bahar siifin bati bahar jaalattaami. Akkam nasi fuudhu feetu. Boo baarren jibbisiisin kaatee baarren akkasi jaalatuun si godhatte hattu. Bahar akkasi jaalatuun si godhatteeti. Yoon si godhe amma fakkeenyaaf yoon akka inni si jaalatee daraartuu malee yee Faatumaa san dhiisee dhiisuu si godhe hoo. Faatumaa san inni nu dhiisee jira. Faatimaadha. Maaliif beektan akka dhiiste? Takka sitti ilillii ututu bakka batee bar nuti miidiyaan malaalla. Ilillii akka ututu bakka batee siif hin qonnine akkasitti. Akkas siif hin qonnine. Amma tanaa fi baara walitti duruu dhufte moo maal? Aboo onnee dhaban sobbaa na tuta silaa na taate jeetiin lafa garaan kun na gubatee. Naa ta'eetiin akkasitti haa jiru maal? Bishaan qola jettee ifin ajjeesu ifin ajjeeftu intala intala ati galata guddaa. Miila ni gilaa uruu deemta. Laa, miilaa miti. Maal dubba wanni ni teessitu. Miilaan wanni inni siin jechuu deemu. Achi keessa Wanni siin jechuu deemu. keessa maal? Laal boo'ituu hin qabdu laal ilillii laal akkana tolchee maqaa sii irra katabee laal maqaa sii irra katabee onnee hunda tolchee akkasi keessa kaayee laal akkasi qabeetti kan. Ish. Tayyib amma barbaanne kan kamaal isicha quba haa. Ani barbaanne kiyya. Barbaanne kiyya. Baar ilillii san hunda irra deebi'ee ciree laal Faatumaa san hunda akkasi fuularra facaasee. Faatumaa eessatti argatte fuularra? Fuularra facaasee Faatumaa Eessatti? siif dhageessaa siif akkasi fidee laal daa inda baay'ee akkasi katabee daa inda baay'ee akkasi katabee onnee akkasitti si gidduutti tolchee akkasi sii kannee jaalala gartee duraan bar siin qabaan malee inni siin qabu. Akkas akkas taatanii beektaa? Sii qabaaf sumaa gaggabu jiraaf anniin harka sumaatu jaalala isaa gaggabu jiraaf. Mana kana gabboo wallaaltee ati mana kana gabboo wallaaltee si gubbaan ija qaas ija qaasee ta biraa barbaadu jira baara. Ati immoo bakka an bakka tan amma an bakka tan amma waan biraatti illee kakadheetiin ittumaa deebu jee kitaaba quraana illee qabadhee dhiisa birraa dhiise ammoo takkittiin tun waan khayriiti laal namni khayrii yaate isin lamaan amma wanni nama Amma sila Ni milkaa. dandeessaa dubara akkana fanni. Roobeen qabu siif hin dhagaye siif inni dhumnaan akkasitti roobeen qabu. Roobni Hoo tan harkaan adee Bitaan si kan nama mirga. Harkaan adee Humna tanaan silaa na deemta. Kana siif hin Kalaas achitti ol bayee walii galla tamam achitti. Kalaas walii gallaa. Awoo gaarra amma gaar walii gallee gara tana gammachiifte. Amma dhaabbuun gatii illee wayin gallaa. Manni ni galan wayii awlaada ni galan hin taate. Yaa kan maal sodaattaa dubbanne. Yaa asuma jiran itti telefoona keessan fudhuuti risaalaan irratti katabe. Leeshaa taane maal mattaan dhufanii asii dhumii mataa kee. Arra nyaadhameetiin jira garuu nyaadhameetiin jira garuu. Hayi nyaadhamtu waan dhufteef naa himaa waan kana. Deemaa jiiniiti mutanni. Manni hin deemu. Deemaa jiinii. Manni hin deemu. Amma bakka baar jiru san bakka baarii dhaageessan san dhaageessan natti. Ati baar irraa maal feeta? Anaaf baar walitti akka jaalannu godhatan tuma bahar dhamasu deemta naan galle yaadni kee. Duba Bahar bahar bakka bahar jiru san hidhaa san bira dhaquu feeta moo? Maaliif yeroo Laa bahar dhaqaa? ani laayatu hin dubbatin ani. Kana san garee bu'aan akka inni si jaalatuun si godhaa naan jee jirta malee qamisa isaa fidi qamisa wanni barbaaddeef akka inni ni gaaltu godhuufi moo akka inni ni gibbu godhuufi? Akka inni si Ati mataa kee akkamitti si amanaa Laal wanti haaraa qabda? waan biraa itti dhage isatti illee dhage nagatu waan tanan jiin isatti illee haaran qabu waan sitti illee haaran qabu. Leesh natti haaraa hin qabne sheeticha keetiin hidheemi. Sheeticha kana tiyyaafuu if duba deebi'eetiin eegas barkee viidiyoo narraa waraaban tabaar manaa afaan geessan hunda harkeetiin akkasitti ifumaafuu naa karaa sirrii akkan jirre ta'uu if harkeetiin abadan jee kakadhee ittumaa hundee jee kakadhee hunoo ammaas waan ati itti amantutti Ati maalitti waan ati itti amantutti siifiin haadha. Akka ati itti amantutti. Amma immoo tun waan jaalalaati. Waan jaalalaa. Tun waan jaalalaati. Jaalalti dhage jaalalti ta duraanis irra jirtu. Irra jirtaa mi duraanis jaalachuu jirtaa bara. Jaalachuu jirtaa mi? Takkittii jaalalaa san jaalalaa san akka siif xumuramtu jaalalti akka galma siif geessu kana qofaan siin jee. Baharraa maal? Galma si ga'uun feetu? Na gaafatte. Galma si ga'uun feetu gaalatti ta'e. Ni geessi baar maana gaafadhu. Hojii isaatis fidi jettee baharoo maaliif barbaadde? Hin hidhin kaa jaalalaaf jettee hin hidhin. Wanni isin jeebsan jaalalaaf jettee hin hidhinii akka itti walii galan karaa hedduu jira bifti walii galan. Osoo siirii saniis hin ta'in. Atumaan. Jaalalaan ee anummaan anummaan siif waliin galcha. Tayyib. Arra wal garree miira miti arra wal barree barnoo wal garree bari jaan. Amma heera. Kana duraan siin barbaada si duraan na dheessu. Suuraa tiyya fudhatteetti deddeemu jirta jaan mana kiyya an sodaa teetiif. Mana hanga baarri silaa jedhamu baate tara meeqaan na geessi jedhee na dideedani. Bal'allee akkasuma na An suuraa teetiif haati fuulee jettee deemtuun firraa si eegu jira. Suuraa tiyya hunda fudhattee deemu jirtaan guyyaa namticha qabsan. Waan ta'e guutuudhaan fayyadamtee akka tuqee. Deemu jirtaan jaan shaksitti yoon akkatti akkana dura qabdee an dhalaa hoggaan karaa irra deemu. Dhalaa agartee telefoon akkanatti na bira geessee telefoon akkana laayinaan ta biraate deemaan kutee baafadha. Awee daluma araba rabbaa ta'e. Akkasittiin baafadha. Ati immoo fidi baarees fidiiti waan hin siin geessan. Baaris fideeti waan ati itti as fide. Maal haa? Haa galma si geessu haa hin ta'e. Duba baarirraa maal feeta? Baar waa takka irraa hin fedhu. Waa takka irraa hin fedhu baar nama tola naa oli. Ati baar amma eegeedhaa geessite huccuu achuma geessu jirtaafi. Huccuus nyaataa achumatti geessu jirtaafi. Aywa. Buqqeen Namni baay'ee nama keessanii bira isaasan akkasumatti hidhaa taa'ee bahee jalamuu ammoo. Huccuu isaan jirti tagartee xurii qabdu ta hurkaa qabdu irraa. Amma fidee ni Tamma fidee jirti. Kayya fidi. Gizeen fidee. Kayya fidi naafsi waliin deemaa hokalaa amma kayya. Deemnee siree. Deemnee baar bireennee baariin san maqaa dhufeennaan. Naafisii kayya. Tufsirii miti. Ay huccumaan isa Laal yaa diraartuu tiyya jetuma laal yaa diraartuu tiyya dhuftee qaaliin kee hundi ni ta'a jetuma si boqqa kalaas waa hunda si farrama kalaas dubbiin dhumatte achi booda ilililil jennee tuba isin dichitu irraa dhaabbatti dhalaan barbaaduu Waan fi hin taane yoo dalaydoo. sii fi fatiyaa bira taa'u malee irraa hafti wanni hundi. Tamam hayyee siin geessu muu muskila huccuu sitti hin fidan. Bas yoo waan biraa dalaydoo. Hayyamtee hin mate. Akka inni na dheessu yoo taate hoo. Ati hayyamtee sin dheessu sanarra dhiis bakka namtichi keessan nageetu diraattu immoo waliigallee mi. Tamam hayyee walii galle waan. Waliigallee hayyamte ni fidda san hunda ni fidda. Ni fida. Ni Bas fida. bishaan. Hayyee. Laakiin immoo yoo ati akka inni si jaalatu siif ifattee yaa malee dhala biraan laalle godhatti. Ni feetaa akkanatti. Ni fedha nan bahar akka ni jaalatan ni beeka bas jaalalaa miti mushkilaan teenya rakkoon keenya kanaa miti bara. Rakkoon teenya bas dhala biraa akka nu irratti hin fidneedha malee mushuu jaalala kenneen isaanii jaalatte bas anu maaltu aarsee tokko irratti kaase malee. Si aarseemi. Aywa. Akkuma inni isa dhagaye akkuma ati isa aarsine akka isan daarsine gartee akka jaalalaa fi gammachuun taphaan bashannanaa wajjin jiraattan. Adi walitti aaruun waan jiraatu. An hojiin teessan na gammachiifte kama akka nama tokkotti imma waan san keessaan tureemi hojiin teessan na gammachiifteti sheexaan qabdee hidhuudha kan san. Nene daa'ee moo mushkila shakli si bira dhaqaan fa kan dubbiin irraa fuudhi dura. Ayyee. Waan isin shuu bari aan akka bahar si jaalatan si godhan aan jettee amma sitti fidoochuu isaatis. Laakiin immoo yoo akka takka ani si jibbu takka Akka si jaalatu malee akka si jibbuu miti. Akka fatiyaa jibbu takka akka fatiyaan na jibbitu. Sana si jibbitu fatiyaan si jibbitu. Fatiyaan si jibbitu. Fatiyaan naaf diraartuun itti iccineeti barbaannee baasuudhaaf baar irra jirra naan jette. Irra jirra naan jette. Ati immoo inni bira jirtaa? Isiin irra jirti imma dhugaan sitti himu jiran amma. Irra jirra. Dhugaan Irra taa'ee jirra. sitti fida laakiin immoo yoo waan biraa takka dalayde. Shanii nagaan hidhaa taa'u jiraami. Ati naatu harka hiyyansaa zubbu takka. La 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 lakki lakki an bakka tana hin jiingaa. Akkam Laa bakka tana hin jiin. Yoo waan badii dalaydeen siin. Waan badii dalagu kan kakadheetiin jiran jira tana siif jireeti kakadheetiin tuma hundee hojii jira. Kanas tanaaf rakkoon qabu sitti Hin bilbilin waan badii laal dalaydeen. uummatattis uummata layituu sittiin daammadha uummatattis hin bilbilin uummataas deemaa jiin gabbayu. Uummanni ani ta'u sinna kutaa uummataati ani nagaa keetiin gabbaati. Anaatti si deemsistuus. Akkasii.